بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة المائدة آية أفرتمي لما رجرة. يقول الله تبارك وتعالى: سماعون للكذب أكالون للسحت. سماعون للكذب، سماعون كرره تأكيدا. دبي وان الديبسيف جبي سورافي كرره تأكيدا. سماعون للكذب، سماعون caqafatoodha yookaan hedduu dhageeffatoodha. Maaf dhageeffatan jennaan lilkadhibi kijiba kijibuuf, likizbi ilkadhibi kijiba kijibuuf dhageeffataniyya. Kijibuma kijibuudhaaf dhageeffatan, kijiba kijibuuf dhageeffatan. Eeysa dhufanii dhageeffatan? Teeysoo Nabi Muhammad bira dhufanii dhageeffatan. Teeysoo Nabi Muhammad bira dhufanii waan rasuulli haasuu dhageeffatan. Amananii kan ta'in dubbii karaa malee jallisuudhaaf Nabi Muhammad waan akkanaa haasawe, har'a inumaa wahaabiyyuu waan akkanaa haasoyti jecha akkasii geeysuudhaaf gara mata duroolee isaanii ka isaan ergatan mana ta'anii gamasitti geeysuudhaaf dhufanii dhageeffatan. طيب، سماعون للكذب أكالون للسحت. أكالون أمني كن هدو نياتو للسحت يجان حرام، حرام هدو نياتو قبو نياتا نيجو. Yeroo murtii takka nuuf godhaa jedhanii itti dhufan ija namaa laalaniituma warra kiishni jiidha yoo taate waa irraa faxaruudhaaf karaa isaan jaalatanitti murtii godhanii fi waa irraa fudhatan jechuudha. Gubboo nyaatan. Akkaaluuna lissuuxti hedduu nyaatuudha. Lissuuxti haraam jechuudha. Haraam nyaatan. Warroota akkanaatu jira, olumaa'ii akkasii jira jechuudha. ويقولون سيغفر لنا واللالني دركنا دلقمو وصوبيكا. ويقولون سيغفر لنا جان ربي نور إسامال ربي نور دبر مال جتشاتما. وإن يأتي معرض مثله يأخذوه. أما اللي برمتاس يو نمني قرتي مرتي إرى الفدي warra kiisha jiidhaa cilaalanii argan dubbii jirjiiraniitu mar'allee mallaqa nyaatan. Yeroo hundaa'u isaan sayughfaru lana araarama kadhanna tana waan goone gooneetuma yaa rabbi nuu dhiis jenna osoma je'an addunyaarraa galan seenaan badduun isaan duuba kun hanga guyyaa qiyaamatti katabamtee haasawamte jechuudha. فإن جاءوك yoo sitti dhufan yaa Muhammado, ummanni Yahudaa gama keetitti ol kassasuudhaaf jecha yoo isaan jiddutti moromeen takka argamte, faxkum murtii godhi, beynahum jidduu isaaniitti murtii godhi, isaanuman amaniin kana jechu. Yeroo garii warrummaan kaafiraa kun dhufee shari'aa teessaniin nu murteeysaa je'a, murtii godhi jeen. Aw acrid canhum yookaa irraa garagali, yookaa irraa garagali murtii hin godhini. Filannoo rabbiin nabi Muhammadiif kenne, yoo fedhe murtii isaanii godhu, yoo fedhe murtii godhuu dhiisu. Yeroo warri kaafiraa dhufanii murtii godhi namaan je'an, faxkum baynahum aw acrid canhum. Yeroo murtii godhan hoo wa an ixkum baynahum bimaa anzala allaahu. Gaafa gartee ka murtii godhu taate. Wama Rabbiin buusee murtii godha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Murtii haqaa tanuma qur'aanaa sanuma gartee murteeysuu qaba jechuudha. وإن حكمت فلي وان جدين دوبا وإن تعرض عنهم يو إسان الرا غرقلت، يو إسان الرا غرقلت مرتي إساني قدو دد فلن يضروك سميدا شيئا ميدات كل سميدا فإن الله حافظك من ضررهم. بايلما غرتي ربين محمد سيني جرا أكا ilmi namaa isa ajjeesuu hin dandeenye. Wallaahu yacsimuka min annaasi je'en, Allahan si tiisa ilma namaatirraa je'en. Silaa qaata dabarsite, summii nyaachifte, ajjeesuu hin dandeenye. Waa meeqa goote, ajjeesuu hin dandeenye. Waa meeqa goote, ajjeesuu hin dandeenye. Kuleeytaa isaata mataa irra cabsanii mataa isaatis dhawanii ajjeesuu hin dandeenye. Kuleeytaa carqaa kana kan ta'in kan waraanaa jira, mala hedduu baasanii ajjeesuu hin dandeenye jechuudha. Wallaahu yacsimuka min annaas. وإن حكمت yeroo murtii goote، yeroo murtii goote jechuun yoo murtii godhuu feete jechuudha. Faxkum murtii godhi beeynahum jidduu isaanitti, jidduu gartee yahuudota sitti dhufanii murtii sirra barbaadanii sanitti bilqisxi haqumaan murtii godhi, haqumaan dhugaa malee. Kaafirallee ta'u yoo murtii godhuu feete jidduu isaanitti dhugaa malee murtii hin godhin. Inna Allaha yuhibbu ni jaalata almuqsixiina warra haqa dalagu jaalataa jee. Wanni amma addunyaan gama gamanaan kuroola walitti tolfattee lafarra wal haxooytuuf haqa kanatu isaan biraa badee bar. Haqa dubbatuun isaan jalaa dhokatee, haqa dalaguulleen isaan jalaa dhokatee, arrabni isaanii kijiba ta'ee, qalbiin isaanii khiyaanaa taate, wali gayyaa'e duuba lafarra wal haxaa'uudhaaf. إن الله يحب المقسطين. وكيف يحكمونك dinqisiifannaadha samee akkamumatti murteeysaa si godhatan hin qaanfatanii jechuu. Wakayfa yuxakkimuunaka akkamitti murteeysaa si godhatan hin qaanfatanii. Maaf akkana jedha Rabbiin? وعندهم التوراة حال إسان برا التوراة جرون برا جرا مرة كتابني توراتي توراة كتابني seera hedduu of keessaa qabu bira jira. Achuma laallatanii sanuma laallatanii sani murtiin godhani jechuudha. Fiiha isii keeysatti haala ta'een xukmullaahi murtiin Allaha isii keessatti haala ta'een tawraati san keessatti jechuudha. Mee akkamitti murtii sirra barbaadanii haala tawraati isaan bira jiruun, ammallee tawraat san keessatti hoo murtiin Allah haala ta'een. ثم يتولون من بعد ذلك إيغانا. وكيف يحكمونك ثم يتولون أجرت عطف دجان معطوف على يحكمونك. وكيف يحكمونك أكمت مرتيسا سيغودتني أمو أجبودا. ثم يتولون إيغانا أكمت غرغلن. namni tokko eegaa falanaa barbaadi mala dhabee mala naa kenni je'ee harka bal'isee mala fudhachuudhaaf dhufe, malli kana je'anii yoo kennaniif fudhachuu qabaa mire san dhiisee maafi gare. Summa yatawallawna eeganaa akkamitti garagalan jechuu. Maalirraa? Murtii ati isaanii gootirra. وما أولئك نعم ثم يتولون من بعد ذلك إيجا سني أكملت غرغلن إيجا كم يجون. Min bacdi dhaalika, eegasanii eega ati murtii isaanii goote jechu, eega ati murtii isaanii goote. Min bacdi dhaalika بعد أن رضوا به وآثروه على شريعتهم، شريعة إساني ترى tana Muhammaditun shari'aa laaftu isii keeysa amriin laafaan jiru jiraachuun dhabu je'anii eegasitti dhufan murtii gooteefi maa gara galarree jechu. Min bacdi dhaalikaan min bacdi taxkiimihim iyyaaka, eega murtii si goosisani akkamitti gara galan jechu, murtii si goosisanii ka'anii maa murtii sanitti hin dalayne jechuudha bara. وما أولئك بالمؤمنين، لك جرتي وأمنوا في ديمت. وما أولئك البعداء من الله تعالى، يعني اليهود، يهودان كسد ليدسو وهنتان بالمؤمنين، أمنوا هنتان بالتوراة، كتاب توراة سنت، أو بك يوكاست أمنوا وهنتان ولا بها ستس، كتاب توراة تس amanoo waa hin taane. Ummanni taphatoodha malee kun amanoo miti jechuudha. Eega. Akkasuma jechuu jira na fakkaata. Eegaa murtii si goosan booda yoo lafaa kaasanii summa tawallawna eeganaa gara gala yoo jenneen hin ta'u akka jechuu jirtani. طيب، ثم حرفي عطفي قد يتولونان يحكمون كاسن irratti macxuufa jedheen achirra caafama. Yeroo akkas jenne summa yatawallawna jedhanii lafaa kaasuu ni danda'an. Macxuufa yeroo jenne ammoo yuxakkimuuna san irratti macnaan akkam ta'a? وكيف يحكمونك، akkamitti murteessaa si godhatan? ثم يتولون، ثم كيف يتولون akka waan jedheti jechuu. يحكمونك san irratti hogguu atfii godhan akkamitti gara galan? من بعد ذلك eega murtii si goosan booda hin qaanfatu ummanni jechuu gaabsa. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. إنا نتين كن أنزلنا بوسني جرا التوراة، توراة كان بوسني جرا، فيها توراة كان كيستي هدى بيان للأحكام، wanni ahkaama ibsu ka jiru, wanni murtii shari'aa ibsu ka jiru jechuudha tawraat tana keeysatti. Innaa nutiin kun anzalnaa buusneeti jirra. Maal buusne ja'a? Attawraata, tawraatii kana Muusa irratti buusneeti jirra. Fiihaa isii keeysatti haala ta'een tawraa san keeysatti haala ta'een hudan.